Dura dursoo suuraan tun suuraa Faatihaadhati je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayaanni isiidhaa 7, lakkooysi isi'ii kan tokkoffa'aati. Isiin eega suuraa Muddasirii buute. Bismillaah, jalqabni maqaa Rabbii gudda'aati. Arrahmaani Rahiim, Rabbii yookaa Waaqa qananii guddo'oo xiqqo'oon waan uume hunda qananiisu. Suuran qur'aanaa hundi suuraa takkittii malee bismilla'aan jalqabamti. Suuran takkittiin bismilla'aan hin jalqabamin suuraa tawba'aati. Wanni suuran hundi suuraa takkittii tawba'aa malee bismilla'aan jalqabamteef barakaadhaaf, ammallee akka suuraa tana Rabbumaatu nuu buusee beeynu'uuf arjummaa isaatin, ammallee akka suuran tun dhumtee taantu jalqabamaa beeynu'uuf. Maqaa Rabbiitin waan dalagu'uu deeman jalqabuun waan Rabbiin itti nu kaase. Wanni maqaa Rabbiitin hin jalqabamin barakaa hin godhattu. Tanaaf jecha nabi Muhammad, nageenyi isaanirratti haa jiraatuu, akki je'an: "Kullu amrin dhii baalin laa yubda'u fiihi bibismillaahi fahuwa aqxa'" je'an. Ma'naan isaa, wanni namni itti yaaddayu hundi kan maqaa Rabbiitin hin jalqabamin ir'u jechu. Yoo nyaataa ka'an, yoo deemsaa ka'an, yoo waa qara'uudhaa ka'an, takkaa yoo waa dalaguudhaa ka'an, wanni barbaadamu bismillaahi takkaa bismillaahi irrahmaani irrahiim jechu. Yoo waa qara'uudhaa kaatee bismillaahi jette, maqaa Rabbii waa hunda nu badhaasetiinan qaraatii tana jalqaba jechu. Yoo waan biraatii kaatee bismillaahi jettes, ma'naan isaa waanin deemuuf kana maqaa Rabbiitinan jalqaba jechu. Alhamdulillah, faarun yookii galanni kan Rabbii gudda'aati, Rabbii faaruu hunda haqa godhatu, Rabbil caalamiin, Rabbii jiruun waa hundaa harka isaa jirtu, kan waa hunda uumee waa hunda tooyatu, Arrahmaani Irrahiim, kan waa qananiisu, kan waan uume hunda tooyatee waan isaan itti haajaman isaanii kennu, kan qananii guddo'oo xiqqoodhan ar'aa boru nama qananiisu arjummaa isaatin. Maaliki yawmiddiin, kan dubbiin waan uumee hundi guyyaa boruu takka guyyaa qiyaama'aa harka isaa jirtu, kan nama hunda guyyaa qiyaama'aa dalagaa isaa laalee gaarii dalagu jannata kenneefi hamtuu dalagu yakka itti muru. Inni mootii guyyaa boruuti yookaa qiyaama'aati. Yawmiddiin jechuun guyyaa jaza'aa, galataa, takkaa guyyaa qiyaama'aa jechu. Iyyaaka na'budu, yaa Rabbi, suma kan nuti ibaannu takkaayuu gabbarru, suma kan nuti guddifnu, nama biraatii miti. Suma kan nuti waan ati dalagaa jette dalaynee waan ati dhiisaa nuun jettu dhiifnu, nama biraatii miti. Wa iyyaaka nasta'iin, suma kan nuti gargaarsifannuun dalagaa diinii duniyaadhaa keessatti takkaayuu irratti. Sumaatu hamtuu nurraa qabee toltuu nutti as qaba. Siitu nu uume, sumaatu waan nuu tolu hunda nuu uumuu dandaya, namni sirra nutti aanu hin jiru. Ihdina siraaxa almustaqiim, yaa Rabbii keenya, karaa qajeelaa nu qajeelchi, ammallee irratti nu jabeessi, karaa diriiraa jallina hin qabne kan haqatti nu geessu nu qajeelchi. Siraaxa alladhiina an'amta calayhim, karaa warra ati qajeelchitee qananiiftee, kan akka ambiyootatii fi warra haala gaari'iin isaan jala deemee nu qajeelchi. Ghayri almaghduubi calayhim, karaa warra dallansuutee haqa godhatee kan hin tayin. Wala daalliin, ammallee karaa warra jallatee kan hin tayin. Yaa Waaqa, karaa haqaa nu maysii, karaa haqaa nu deemsisi, karaa badi irraa nu maysi. Warri dallansuu Rabbii haqa godhate kan akka Yahuda'aati, kanneen Cuzeyri ilma Rabbiiti je'anii ambiyoota isaanii fixanii, Nabi Muhammad dhugo'oomsuu didanii dallansuu haqa godhatan. Ammoo warri jallate kan akka Nasaara'aati, kiristaanati, kanneen Nabi Iisa'aan ilma Rabbiiti je'anii Nabi Muhammadis dhugo'oomsuu didanii jallatan. Dubbiftoota keenya takkaayuu dhaggeeffatoota kabajamoota keenya, suuran Faatihaadhaa tun gatii guddoo qabdi. Nabi Muhammad akki je'an: Faatihatul Qur'aani ta'dilu sulusay al-Qur'aan, wa inna faatihatal kitaabi tujzi'u maa laa yujzi'u shay'un min al-Qur'aan je'an. Ma'naan isaa, suuran Faatihaadhaa Qur'aanarraa harka lamatti qixxooyti. Ammas suuran Faatihaadhaa tun bakka wanni biraa Qur'aanarraa hin dhaabbanne isiin dhaabbatti takkaa geessi jechuu. Tanaaf jecha salaanni suuraa Faatihaadhaa malee fayyaan taane nama qara'uu dandayuuf. Eega qaraatii Faatihaadharraa raaw'atanii aamiin je'uun ni barbaadama. Ma'naan aamiin jechu'uu, waan nuti si kadhanne, yaa Rabbi, nuu qeebali yookaa nuu eehami jechu. Keessattuu salaata keessatti aamiin je'uun akkaan barbaadama. Yoo salaanni tan isii keessatti qooqa ol fuudhan taate, qooqa ol fuudhanii qara'an taatee, imaamni yookaa namni namaan salaatu waladaalliin je'e, qooqa ol fuudhanii wajji aamiin je'u. Maalif? Malaayikan hoggaa imaamni aamiin je'u isaa wajji aamiin jetti. Duuba namni aaminii malaayika'aati fi aaminii imaamaa qunnamee wajji aamiin je'e, Rabbiin dilii isaa ta dabarte mara isaaf araarama. Tanaaf Nabi Muhammad akki je'an: Idhaa ammana al-imaamu fa'amminuu, فإنه من وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه je'an. Ammas wanni nama Qur'aana qara'u irratti jiru takkaa waan isarraa barbaadamurraa tokko, hoggaa qaraatii jalqabu hunda shayxaanarraa Rabbitti maganfatu. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim je'ee, takkaa a'uudhu billaahi samii'il aliim mina shayxaani rajiim je'ee. دوب ربين ور قرآن خرا قارئين قرأي قراسسي ور معنى إساء بري برسيسنها قدو نقيان جرادة وان فيتا أرقدة تفسير.